Aboo abaluu keenya kottu waan sadarkaa naa ni beektaa ati faan dur abbaa kiyya beektaa yaa bo ah yaa waan hin jajjira wallaahi bakka takka. Haquma kana nama ragaa sii ba'u argattu. Baaxil immoo si dura firdi beetii dhaqanii si eegan hogguu dheettee eegu nama dila tokko si eegu jira. Guuza qaba. Baaxil kun guuza qaba ajaa'iba. Qul jiin haalummaa fidadhaa jiin shuhadaa'ukum alladhiina ragaalee keessan isaannen yashhaduuna ragaa bahan anna Allah akka Rabbiin harrama dhorkaa godhe haazaa waan kana dhorkaa godhe beeyladaa tan garii isiidha akka dhorkaa godhe akka haraam godhe ragaalee fidadhaa jiiniya fa'in shahiduu yoo ragaa bahan isaan. Egaa ragaaleen san mul'atee nami jallaan ragaan dhabuu bara. Baaxil ragaan dhabu yeroo cufaa'u guuza qaba. Akkasitti yoo fa'in shahiduu yoo ragaa bahan falaa tashhad ma'ahum ati isaanii hojii ragaan bahiniya. Cubbuu tana isaanii hojii ragaan bahinii. Ragaan bahini itti hafi hogguu san. Kophaa keetillee maan ta'an. Muhammad kophaa keetillee maan ta'an wajjii ragaan bahiniya. Ee hogguu takka takka gizee kophaa ta'uu agarte if sodaatte lubbuun ta'e if shakkite. Saboo anaa baaxili jira isaanii haqa jira sin jette lubbuun tun. Nama hedduu gizee agartee bara. Ee biyya guutuu gizee ilaaltee maati keessaa boo anuma kanaatu sirrii mitiyyuu jettaa bara. Kanaafuu Falaa tashhad ma'ahum isaanii wajji ragaan bahin. Walaa tattabii hin hordofin ahwaa alladhiina kadhabu. Fadhii warran agarree kijibsiisee bi'aayatin aayata keenya qur'aanaa kijibsiisee fadhii isaanii hin hordofinii yaa Muhammad. Fadhii isaanii hin hordofin. Hin hordofanii fadhii isaanii. Ee fadhii isaanii hin hordofin. Fadhiin isaanii maal isaan? Fadhiin isaanii intala arabaa bareedduu takka si fuusifna. Ee Intala arabaa ta irra bareeddu si fuusifnaa qabeenya irraa si guurree wali si corree abbaa qabeenyaa irra qabaataa keenya si goona angoo bakkuma feete quba laadhu ati angoo bakkuma ati feete achirra si keenya rabbiin tokko kana nurraa dhiisi jedhani. Waa sadeen kana lubbuun namaa irraa hafuu hin dandeessu. Intala bareedduu takka aangoo maallaqa abbaan fadhe hin danda'u. Addunyaa kanumaan shakarsanii amma namni wama sadeen kana harkateetii bara amma qeensa fi cabsee caljee taa'u jira. Cal hin agarree hin dhageenye jaan gizee waan sadeen kana harkatan. Maal maal hin agarreen takka hin dhageenye sin jaa. Liqimsee jira jechuudha. Liqimsee jira. Nagaree. Maal maal siin jaa akkasii bara. Kanaafuu walaa tattabii hin hordofin isaanii hojii ragaan bahin. Walaa tattabii hin hordofin ahwaa allaziin. Fadhii warra nagarree kazzabuu kijibsiisan. Bi'aayaatina aayata keenya quraanaa kijibsiisan. Fadhii isaanii hin hordofiniya. Fadhiin isaanii amantii irraa akka isaanii buutu fadhan. Tokkummaa rabbii irraa akka isaanii buutu. Waa sii kannanii alaa hisaabi laa ilaaha illallah hin gurguramtu bara laa ilaaha illallah hisaaba siidhaa sii kafalanii hisaabni siidhaa meeqa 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 baaftisin irraa naa bu'aa laa ilaaha illallah sana irraa naa bu'aa maallaqaan sii kana meeqatti meeqa gurguramti mee dacha bar jecha bar samii fi dachiin dhaabbattuu ni bar torban samiitiif torban dachiidhaa utubaa laa ilaaha illallaan dhaabbataa bar. Kun yoo hin jiraanne bar walitti diiga dachii samii dachiin hin jirtu bar laa taqumu saa'atu qiyaamaan hin dhaabbattu jee hadiisa keessatti nabiin hanga namni tokko ka laa ilaaha illallaa jedhu dachii irraa dhabamutti. Waan namtichi tokko ka laa ilaaha illallaa jedhu jiruun qiyaamaan dhaabu kabajaa namichi saniitiif jecha kabajaa laa ilaaha illallaa sanii. Namni tokko ka laa ilaaha illallaa jedhu hogguu dhabame rabbi qiyaamaa kasaawa. Laal jechi kun hangam takka dachii akka dhaabbatu laal. Jecha isii jecha jannanni uumame. Jannanni laa ilaaha illaa jecha uumame. Azaabni isii jecha uumame. Siraaxni, miizaanni, dachii samiin, khalaa'iqni kun guutuun jecha takkichaa kanaaf uumame laa ilaaha illallaa jecha. Muusaan akki jee yaa Rabbi jecha tokko kan akkaan gabrootan keen ji'in ka takkaa namni itti isin abbadin itti isin zakkarin itti isin kadhatin sannaa kannii jennaan laa ilaaha illallah jee kaa jeen haay tanaa namayyuu ja'amii gabrootan kee cufaa ja'a ta addaa naa kanni jennaan. Hin jirtu jeen ta tanarra guddoo. Jecha kanaan samiif torban samiitiif dachiin torban samiitiif torban dachii jecha kanaan dhaabbata jeeni bar. Isii tana sirraa binna yoo isin jaanu. Isii tana sirraa binna, Rabbiin tokko nutti hin ji'iniya yoo isin jaan. Gartee amma kan amma Muhammad irra kabra toohida irraa bitachuu fadhan. Tanaaf fadhii isaanii hordofin. Fadhii hin agarree warra aayata keenya kijibsiseen hordofin. Wallaziina warreen laa yu'minuuna hin dhugoomsine bil aakhirati guyyaa boodaan dhugoomsine. Warra guyyaa boodaan dhugoomsine. Wahum isaan birabbihim Rabbi isaanitti ya'diluun qindeessoo ta'an. Rabbi isaanitti qindeessoo ta'an. Warra Rabbiif hin agarre hiriyaa godhu. Isaan kanaa hin hordofinii. Hiya. Isaan kana jala hin deemin. Qul jii yaa Muhammad ta'aalaw koottaa jiin. Atlu niin qara'a. Maa harrama waan Rabbiin dhoorkaa godhe. Rabbukum Rabbuun keessan dhoorkaa godhe. Aleekum isinirratti dhoorkaa godhe. Saniin isinirra qara'a koottaa jiiniya. Waan Rabbi dhoorkaa isinirra godhe. Ee. Egaa amma dhorkaan ta Rabbiin dhorke moo ta namni dhorkaa godhetu dhorka? Haraamiin waan Rabbiin haraameesse moo waan namni haraameesse? Mee teessan ta haraameessan tan achuma dhiisaati. Ee haraam feetanimi? Ee haraam barbaaddanimi? Haraam anaa isinirra qara'aa koottaa jeeniya. Ee haraam namni ifiif irratti haraameessu maal? Wanni namni halaaleeffatu, wanni namni haraameessu maal? Halaalii fi haraam kan miti beektaa? Halaalii fi haraam ka Rabbiiti. Akkanumatti taa'ee isheen tokko ganda keessa taa'ee haraam haraam jechaan oolu. Isaa haraameessa. Haraam kitaaba irraa himan. Haraam hadiisa irraa himan. Haraameessee haalaleessu eenyu? Rabbi qofa jechuudha. Rabbi qofa. Akkanumatti halaaleessan. Sheeyni yoo farshoo dhugees bar isa aannanuma godheefi bar. Inni bar isaaf aannanii bar. Aboo maarree godhe, lakki isa bar Rabbiitu godheefi bar jaan. Namni Rabbiin halaaleesseef hin jiru. Wooma nuti irra dhoorkaatu hawaasa kaan irratti dhoorka. Hin jirtu. Qul jiillaa lama jara haraam haraam dachii lama guutee kana baanaa bar. Qul jiin ta'aalaw koottaa jiin atlu nin qara'aa maa harrama waan Rabbiin dhoorkaa godhe rabbukum Rabbiin keessan aleekum isinirra dhoorkaa godhe kanaan isinirra qara'aa koottaa jiiniya koottaa jiin. Ee haraam barbaaddaniimi haraam ka Rabbiiti. Haraam jechuun waan Rabbiin haraameesse koottaa anaa isinirra qara'aa yaa haraam. Ka dura allaa tushrikuu bihi shay'an. Haraam dura dhoorkaan dura allaa tushrikuu bihi Rabbitti qindeessuu dhabuudha shay'an waa takkallee. Allaa tushrikuu bihi Rabbitti qindeessuu dhabuudha. Shay'an waa takkallee Rabbitti qindeessuu dhabuudha. Ka lammadaa wabil waalidayni ihsaanaa haadha abbatti tola ooluudha ammas. Haadha abbatti tola ooluudha. Walaa taqtuluu hin ajjeesina awlaadakum ilmaan keessan min imlaaqin dhaba sodaa hin ajjeesinaaya. Maal nyaachifnaa ijoolleen tun? Maal nyaachifnaa? Eeruu hektaara tokkoon qaba. Amma hektaara tokkichaa kana kanaaf hangana asii achi yoon kanneef, kanaas roga kana yoon kanneef, kaaniif roga kana yoon kanne, kaaniif roga sadaffaa, kaaniif roga afuraffaa yoon kanne, hektaara tokkichaan dhume kaan maaliin nyaachisaa akkana jaanii bara booda dhabaan na dhufaa, dhabaan na dhufa jettanii hin agarre. Ijoollee teessan hin ajjeesina. Ijoollee dhal ni awwaalan, maal nyaachifna jaanii boruun miskiinummaa nu fiddii, miskiinummaa fi dhaba nu fiddii jaanii dhalaatan awwaalan, dhalaatan awwaalan. Dhalaan dalaydeen fidduu kamanuma jiru nyaatti, du'uu qabdi jaanii dhalaatan ajjeesan. Dalaydeen fidduu akaaftee dongortee akkasitti manuma teessee mana nyaatti jaanii ajjeesan. Sanii walaa taqtuluun ajjeesina awlaadakum ilmaan keessan min imlaaqin dhaba sodaa hin ajjeesina. Nahnu nutiitu narzuqukum isin soora wa iyyaahum isaanillee waliin. Isinii fi isinillee anaa sooraaya. Namni tokko hogguu du'u, hogguu dhalatu qooda hin qabu? Qooda qaba jechuudha. Qooda qaba malee ilmaa hogguu takka takka atuu jalaan jiraachuu ni malaa bara. Ijoollee takka takka ka abbaan Khadiir baase hin agarre Khadiir. Nama Khadiir baase kana maa mee jala deemaa laalaa mee wayi itti harkate abbaan. Khadiir ijoollee waa itti harkatan tana maqaan siitu maqaa addaati bara. Maqaa addaati. Atuu hogguu takka takka bar eegumaa ijoollee tana keessa riskii bar ijoolleen tun bar ifiifuu riskii amma ka lama qaburra ka ijoollee lama qaburra ka sadii qaburra riskii hedduu qaba. Ka sadii qaburra ka afur qaburra riskii qaba. Singallee malee. Ka afur qaburra kamtu irra riskii qaba nama ta'a. Hogguu shan dheeltee riskiin tee irra bal'oo. Maaliif namuu riskii hojii dhufa addunyaa tana harka qullaan dhufu. Rabbi waa siif qooduu malee akka nama si fidaa sila. Maa jettan? Uummanni san wallaalanii gaafa san ajjeesaa turan. Ka ammaa kunoo ka dawaadhaan dhala dhorka kunoo akka illaalan. Kunis numa jirti, Qureeshiin gurraattiin bara ammas. Numa jirti. Ijoollee tana maal nyaachifnaa, eessa geessinaa jedhanii, Lakumaan dhalaa dhalaa. eessa geessina jedhanii dhala. Eessa geessinaa jedhan. Eessa geessina jedhanii jaartii tana akaawwii nyaachisan, jaartii akaawwii. Eeta akaawwii. Akaawwii tana nyaatti. Hogguu jaartii wajjii rafe hunqaa akaawwii tana. Hogguu aadaan irraa citte. Guyyaa aadaan irraa citte sa'aa digdamii meeqa? Sa'aa 24 keessatti abbaa sadii nyaatti. San booda wajji rafuus ilmoon ittiin qabattu. Akaawwiin tun eena eena jirti. Cufa siin hin beekan, si himuun fedhu malee. Maqaa cufaan beeka. Akkasin nyaatte. Yoo akaawwii tana shawwadee, hogguu takka shawwadee, akaawwuma tanaa'u shawwadee baha bara. Yoo sabatees bakka itti ofirraa baasanii jira, namarraa diddiigan. Akkasii bara. Laa hawla wa alama alama. Yaa ajaa'iba bara, yaa obboleessa. Rabbii soora jara kana, rabbii soora. Ilmoo bar rabbiin namaa kanna bara. Biyya Jaappaan ja'aniin san ummanni biyya sanii 120,000,000. Garuu immoo 120,000,000 kun dachii xiqqoo takka qaban. Biyyi isaanii hedduu xiqqoodha. Hedduu xiqqoodha. Akkasimi? Garuu immoo xiqqoomina sanii wajjin meeshaa amma Ameerikaan kalee tolchite koppii sanii Jaappaan irra tolcha. Moobaayila kana amma Ameerikaa, made in Ameerikaa yoo ta'e, Apple yoo tolchee hasan fakkaatu Afrikaadhaaf duruu dhiheesse jarrisa, waa horrojuu kana ni beekaa jarrisa. Meeshaan isaanii addunyaa tana bakka hin jirre hin jiru. Jira. Bakka hin jirre hin jiru jechuudha. Laakiin immoo uummata xiqqaa tokko, dachiilee dachii xiqqaa tokko qaban jechuudha. Namni yoo dhalate faayidaa qaba jechuudha. Wanni isin jee, namni yoo dhalate bu'aa qaba. Baanziilan qaban biyyi san, biyya Jaappaan san baanziilan qaban, hadiidan qaban, hadiida Ameerikaa faa qaba. Botiroola Araba faa qaba. Haama qaban isaa, wanni waan akka albuudaa kana qabanii, waan albuudaa kana qabanii, kana qofa qaban, waan biroo hin qaban. Irra hedduun ooyiruus hin qaban. Wanni isaan qaban maal seeti? Nama qaban, nama qaban. Nama waa tolchu, nama waa tolchee aalamaaf dhiheessu. Dukkaana feete dhaqi immoo waa bitadhu, made in Jaappaan jaa. Sitti hin fakkaatin dachiin isaanii bitiroola qabdi, sitti hin fakkaatin hadiida qabdi, sitti hin fakkaatin. Maaliin addunyaa kana guutuu dorgomu jiran ni beektaa? Nama qaban, bakka nama tokko ka lafa jiru hin jiru namni isaanii. Namni isaanii yebeessiraati biyya teenyatti yebeessiraa hojii manaa jahalaa tolchaa fidaa isin hin jaame barsiisan okkotee fa'a. Biyya san reediyoo yoo tolchi fidi isin jaan. Reediyoo moobaayil xiqqaa tokko tolchi fidi siin jaan. Walitti dhiyaanna. Ati okkotee tolchi fidi siin jaan. Okkotee akkoon tee haakiyyeen keefaan itti nyaachuu turan. Achi if dura si deebisu jira barsiisaan keenyaa. Girgiraa tolchii fidi siin jaa. Girgiraa. Girgiraa akkamitti tolchii fidi siin jaa. Sa'aa tolchii fidi siin hin jiru. Sa'aa tolchii if dura si oofuu qaba. Girgiraa tolchii jedhanii ijoolleedhaan. Nama qaba uummanni san nama ni beektanii? Nama qaba. Nama hanga xiqqaasanii mee akkuma feete dhaqi meediin Jaappaan jiime. Hidhabdaa hoo? Hin qabu. Namuma qaba maqa nama. Namni maaliif du'oo? Nama maaliif hiriina ajjeeftan? Namni haa dhalatu, haa jiraatu, haa barnoota harkatu namni kun. Addunyaa tana akkana misoomse eenyu ilma namaatii bar sabaa taasise. Maa shinti beetii dhalata namni kun? Maa du'a namni maaliif onni ta'a? Maa feestaala dhalata namni? Maa feestaala guddaafa darban nama? Namaa bar kawaa akkana addunyaa tana akkana teknoolojii kana akkana godhe jechuudha. Akkasii jechuudha. Kanaafuu namni hangi xiqqaan san riskii kophaa qaba dandeettii kophaa qaba aalama akkana ashkarakare Jaappaan xiqqaan san jechuudha. Niin kijibee hoo? Nahnu narzuqukum nuti isin soora wa iyyaahum isaanillee nutiitu isaanii fi isinii fi isinillee isin soora haya hin ajjeesinaa ijoollee hin ajjeesinaa qooda isaanii ni qaban walaa taqrabuu hin dhiyaatina walaa taqrabu alfawaahish badiidhatti hin dhiyaatina. Fawaahish jechuun waan fokkottuu harkaan tolle dhageettiin tolle kanatti hin dhiyaatina. Waan fokkottuu jechuun zinaa faa baan liwaaxa faa gartee kanatti hin dhiyaatina. Maa zahara minahaa hin agarre badiirraa ta mul'attuu taatee fi wamaa baxana ta dhokottuu taatellee itti hin dhihaatinaaya itti hin dhihaatina. Badii mul'attuu taate jechuun ta amma hin agarre akkatti taga akkam hoteelatti bananii manni kun ni kireeffamaa dhiiraaf dhalaaf jedhanii hunoo albeergoo jiraa hin jaani ja'anii akkatti dirree baasanii dhiiraa fi dhalaallee dirree bee achi waliin taa'u. Dhalaan teessee hogguu ati dhufte haala wasaalan siin jettu. Faantaa kana qofaa miti anis nin gurguramaa siin jettu. Hogguu dheette hoteela buugasii kannaan kuna dhalaa diila tokko. Tana keessaa tafeete maraxadhu yaa. Akkasi keessaa filatta buugasi kannanii. Kun ka dirree ka dirree hin baane. Badii ta dirree baatee fi wamaa baxana ta dhokotte. Ta dhokotte tun ta islaamaa tana baana ta dhokotte tun. Islaamnichi miiza irratti hin ba'u bara. Islaamni guyyaa aladaa barcaa walii goonaa waliin jaan. Aliyoom jummaa fi arra jummaadhaa waliin jaan. Intal hottu gaa hojii qamaanaa siin jaa. Eessa hojii qamaan? Mana maddii geeffata akkasimi. Mana maddii karaarraa meessee jechuudha. Dhokotanii hogguu makriinni bee intala asiin kuti anis asiin hin kutaa. Dhokottu dhokottu sun. Homaa baxanaan tana ta dhokotte. Ta mul'attee fi ta dhokottus didimo dirimi lachuu. Lachuu ittiin qarqarinaa balbala siin bahinaaya. Walaa taqtulul nafsa hin ajjeesinaa lubbuu allatii isii harramallaahu rabbiin dhoorkaa godhe ajjeechaa siidha. Illaa bilhaqqi haqaan malee. Lubbuu rabbiin ajjeechaa sii dhorkoo godhe. Illaa bil haqi haqaan malee. Haqaan ni duuti ee ni duuti. Laa tamuutu maal jee hin duutu yaa. Lubbuun muslimaa takka hin duutu yaa. Illaa bi ihdaa salaasin. Takkee waa sadiitiin malee. Takkee ashee buzzaanii jaarsa zinaa godhe. Jaarsi zinaa godhe ni ajjeefama. Wannafsu binnafsi ka lubbuu namaa ajjeeses ni ajjeefama. Wataariku lidiinihi ka diinsaa lakkise. Mufaariq almufaariqul jamaa'a ka jammaa islaamaa irraa bahe ka diin irraa duuba deebi'e ka. Sadeen takkee sadeen kanaan lubbuun ajjeefamte illaa bil haqqi jechuun sadeen kanaan jechuudha. Haqaan malee lubbuun namaa hin ajjeesin haqaan. Ka ajjeesu sanuu eenyu isaa haqaan. Mootiin islaamaa yoo jiraate ajjeesa haa. Kan nama ajjeese mootii Islaamaa sanii ajjeese. Atii miti ajjeesu. Jaarsa zinaa godha ka ajjeese eenyu? Mootii Islaamaa sanii ajjeese. Ka diin irraa duuba deebi'ee amantii Islaamaa dhiises mootii Islaamaatu ajjeese malee ati hin ajjeeftu jechuudha. Kanaafuu walaa taqtuluu hin ajjeesinaa nafsa lubbuu allatii isii harramallaahu Rabbiin ajjeechaa sii dhoorkaa godhe. Karaa kamiin malee? Illaa bil haqqi, haqaan malee. Haqaan ni duuti ka nama ajjeese ni ajjeefama. Ka diin irraa bahe ni ajjeefama. Ka jaarsi zinaa godhe ni ajjeefama jechuudha. Zaalikum kana wassaakum bihi, kanatti Rabbiin isinii dhaameera. Waan amma dubbatamee kana Rabbiin isinii dhaamee, la'allakum akka ta'aqiluuna, aqlii hortaniifiya, akka aqlii godhataniifiya, akka aqlii godhataniif. Zaalikum kunoo kana waan amma dubbatame kana wassaakum bihi, Rabbiitti isinii dhaameera, la'allakum ta'aqiluun, akka aqlii godhataniifi hiya. Walaa taqrabuu, ittin dhiyaatina, ammas maalal yatiimi, horii yataamaa ittin dhiyaatina. Yatiima jechuun kaa abbaan ijoollummaatti irraa du'e jechuudha. Beeyladaarraa yatiimni haatirraa duute. Beeyladaarraa yatiimni haatirraa duute. Ilma namaatirraa yatiimni ka abbaan isaa xiqqaa irraa du'e. Yoo immoo isaa xiqqaadhaa abbaa fi haatillee irraa du'an, yatiima bira dabree laxiima jaamaa jechuudha. Laxiima jaamaa jechuudha. Lachuun qabu jechuudha. Walaa taqrabuu, hin dhiyaatina. Maala yatiimi, horii yataamaatti hin dhiyaatina. Illaa billatii, yoo illaa billatii hiya ahsanu, isii gaarii taateen malee, isii gaarii taateen. Isii gaarii taate jechuun, isii gaarii taate jechuun, ati horii yatiimaa siit taliga. Akkasiimi yookiin abbaa biddeenaa taatee, haadha isaanii fuutee abbaa biddeenaa taatee horii kana taliita. Yoo hanga ijoolleen tun guddattu ja'aniiti manguddoon si kanniti. Akkasiimi siit taliga yatiima kana. Garuu isii gaarii taate nyaachuu hin dandeessa. Isii gaarii taate jechuun yoo dukkaana isaanii gurgurte, dukkaana yoo qabaatan ijoolleen tun, dukkaana ijoollee tanaa, namni dukkaana akkanaa gurguru baatitti meeqa fudhataa dheexxee gaafatta konel. Dukkaana waan dukkaana akkanaa namni gurguree baatii waan fudhatu san, waan san fudhatte, baatii waa fudhatte jechuudha. Akkami fudhatta? Akkuma biitii dukkaana akkanaa gurgurtee baatii waa fudhattu, damoosa fudhattu san, damoosa san fudhatte jechuudha. Illaa billatii hiya ahsan jechuudha. Isii gaarii taateen malee. Isii gaarii taate. Illaa billatii isii hiya ahsanu, gaarii taateen malee hin nyaatinaa yaa, ittiin balbalinaa, qarqarasiin bayinaa, isii gaarii taateen malee. Isiin gaarii taate hin agarree maallaqa isaanii kana dalagaa fi baatitti damoosa fudhachuu jechuudha. Dalagaa fi baatitti raatiba fudhachuu jechuudha baatitti. Illaa billatii hiya ahsan. Hattaa yabluga, hanga gahutti, ashuddahu, bakka dhiiraa gahutti, bakka dhiiraa gahutti. Gaafa leecalloo baree nagarre, leecalloo baree, qabeenyi kun qabeenya abbaa keenyaati, qabeenya kana taliguu ni dandeenyaa jedhanii bakka dhiiraa gizee gahan, gaafa san manguddoo yaamtee as rakkabde jechuudha. Kanita. Hattaa yabluga, hanga gahutti, ashuddahu, bakka dhiiraa hanga gahutti qarqaratti hin bahinaaya. Namni garii barga, laa ilaaha illallah. Buqqisuma qamaa'u eeguma ijoollee qabeenya ijoollee kana eegalee buqqis qama, jimaa buqqis malee hin qabu. Guyyu mana haniidaa irraan dhabdummas. Mana haniidaa buqqis, mana haniidaa buqqis. Boorqee dur hin qabne cufa baase. Maaliif? Namni isa gaafatu hin jiru. Horii kana isaanii tirfeessitee, tirfii horiin guddachaa deemu jira. Isaaniif guddachuu qaba horiin. Guddachuu qaba, ati immoo akka dalayduudhaan waa fudhatte jechuudha. Torbaanii guyyaa tokko foon nyaadhu. Ni ga'a magaal cabxuu guyyaa tokko torbaanitti. Siin ga'u hanga kaan laaffisoo nyaadhu waan namaati. Laaffisuma isaan nyaatan kana nyaadhu torbaanitti guyyaa tokko immoo foon walumaan nyaadhaa kaa. Isaan illee ijoollee akka garaa hin goggoyin. Malee guyyuu dhokotteetuma hanii dabaa dhaquun kun. Buqqisas keessa dhoysee jimaa xaaciroo harka qabatee gidee ijoollee arge. Kaan buqqisas kiduuba dhoysee bara. Maal harkate horii abbaan bira hin jirre harkateeti. Wanni akka horii qabeenya yatiimaa nama dideessu hin jiru beeka. Namni asuma fatanaa kofee bara. Walaa taqrabuu ittiin qarqarina. Yoo balbalan bayna maalal yatiima horii yataamaadha. Hatta illaa billatii ahsanu isii gaarii taateen malee. Isii gaarii taate jechuun isaanii tirfeessaa, isaanii dalagaa, damoosa fudhachuu jechuudha. Isii gaarii taate. Yoo karaa isii gaarii taateen malee. Hattaa yabluga hanga gahutti ashuddahu bakka dhiiraa gahutti yaa. Hogguu inni jabaate itti kanni maallaqa kooskii xiqqoo takka baniif. Kooskii xiqqoo takka itti bani leecalloo isaa laali. Ijoollee itti bani maallaqa xiqqaa tokko itti kanni. Sanitti yoo tirfii fidee jabaate. Akkasiimi aylii horee yoo gidee gartee san booda ni qanidaaf. Akkas jechuun hanga bakka dhiiraa gahutti. Wa'awful kayla safara guutaa. Wal miizaana miizaanaas guutaa. Bilqisti haqaan. Haqaan guutaa. Haqaan guutaa. Wa'awful kayla safara guutaa. Hogguu waa namaa saffartan guutaa. Hudhaa irratti namaan saffarinaa. Ilkee irratti. Ilkee beektaa? Hudhaa fi ilkee adda. Namni garii hudhaa irratti siiqan. Kaan ilkee irratti siiqan. Kaan arjaan raaha godhee siiqan. Kamii irra jaba? Ka hudha siiqanu san irra jabamu. Ka ilkee irra siiqanu san irra jabamu. Kan raaha godhee siiqanu san. Raaha godhii namaa kan gizee waan namaa kan itti laal. Aboo dambanyaallee ni argatta gosan bara. Aboo deemaa isarraa bitaa jaallaa namni. Akkasii bara. Wa'awful keela safara guutaa namaa safara. Wal miizaana miizaanaas namaa guutaa bilqisti haqa sanitti. Haqa sanitti. Laa nukallifu waan dirqinu nafsan lubbuu takka illaa wis'ahaa hanga isiin dandeessu malee waan dirqinu yaa. Jechuun tattaaffii gootee ati irra guurtee kanarraa xareeydee irraa xareeydee gootee maastikaa irra jiru irraa guurtee qooshaa irra bubuutee wal qixxeessitee keeysee sirri saffartee yoo namticha irraa irrate kana isinirra laalluu yaa. Maaliif? Waan dandeettii keetii olii takaati. Laal ammaati miizaana laalte laalte hurgufte goote waa takka jala maxxanaa miti. Waa takka jalatti wanni hin qabne. Akkasiimi goote tattaaffii goote xareeytee lachuu dhukkee irraa keesse miizaana irra keesse kiiloo lamaan fadha irra keesse saffarteef wal qixatee Gizee galchite immoo narraa irratee sin jette. Narraa irrate irraa irrate kaa gizee galche narraa irrate. Aboo gana achi deemuu hin dandeenyuti dirree dhawaati irruudha aboo xaasaa lama irruudha akkam ta'an. Waan dandeenyu nurraa dhise amma. Amma yoo jenneen nun amanu. Jaaniitu achumaan hafan jechuudha. Ati imma rabbi irraa sin gaafatu. Maaliif irraa sin gaafanne? Kunoo laal laa nukallifu hin dirqinu nafsan lubbuu takka illaa wis'ahaa hanga isiin dandeessu malee hin dirqinu yaa. Ati tattaaffii goote guutuudhaaf tattaaffii goote akkasuma akkasii miti. Irraa haxooyte wal qixxeessite sirri saffarte wal qixa. Wanni kun gizee geessan sirraa irrute. Ati moo amma ati hanga dandeessu tattaafatteemi garuu hogguu geessanii ganda geessan fagaatan biyya irraa ba'an irraa irratee irraa sin gaafatu rabbiin maaliif jennaanu humna teetii ol hin makun hanga tattaaffii keetii goote waan sirraa eegamu goote ati garuu wanni irrise rabbumaa beeka bakka irraa shurgugaattee irrate bakka waa jala maxxanee irratees eenyu beeka san ati immoo laa nukallifu nafsan lubbuu takka hin dirqinu nuti illaa wus'ahaa hanga isiin dandeessu malee hin dirqinu yaa ijibbaata goote tattaaffii goote wanni san irrate sin dirqu rabbiin amma ni dhawatte yee sin dirqu jechuudha. Wa idhaa qultum hogguudha jettan fa'adiluu, haquma ja'a, haquma ja'a. Walaw kaana, osoo teellee namni haqa jettaniin kun dhaa qurbaa, fira keessanillee yoo ta'e, haquma ja'aniya. Ayyoo tiyya sumaaf balleessee yaa adeera kiyya sumaaf balleessee ji'aati badiitti muraa gargaaraa yaa gargaaraa ee gargaaraa. Abo akkamitti yaa obboleessoo, ah, fira kiyya akkamitti irra murteessa? Amma haqa sana ni godda'ama, akka kaanuttu godda'amaadha. Yoo nama haqa irra mure horofa irra bishaan naqe miskiinticha kana. Namni garii bar miskiina jeetiti haqa sirratti muruu bar. Miskiina yoo ta'es haqa irra muriiti gargaara. Akkasuma godhu fira kee yoo ta'es irra muriiti. Fira keetimi la osoo firallee ta'e jaba. Boo obboleessa kiyya nurraa dabadhu gurbaa. Sii ati xifaadhaan deemta, ati balaan deemta, yaa'iin deemta, boo badiin sii nurraa gattaa'e. Jeeti badii irra murii. Hogguu jarri kute sossobadhu waatti barcaatti kan akkasuma akkasuma malee obboleessa kiyya fira kiyya jettee haqarraan maqiniya. Wa idhaa qultum, hogguudha jettan, fa'adiluu, haquma ja'a, haquma san jaaya, arraatuma haqaa san ja'a. Walaw kaana, osoo ta'ellee namtichi haqa jettaniin kun dhaa qurbaa, fira keessanillee yoo ta'e. Namni gadi beektee hogguu fira isaa ta'uu argate ija takka qabataa bara. Maa ija takka qabatta? Namicha callaa sii kan nu gisee agarte ija qabatta. Ija takka. Maal jennaanu isaa bar maarreen irraa kafalaaya. Amma yoon isa irra mure dhabee waan san masruufa kiyyaan dhaba. Isaan maarreen irraa kafalaaya. Muri siin jaan haqa. Hogguu haqa muri siin jaan fira keeti. Ka silaa dubbii irra muramtu kan maal goota hogguu san ija takka qabatta. Ija takka. Sin agarree jechuudha. Ija takka. Ija takka qabatta. Namticha bu'aa irraa qabdu faata. Akkasiimi dubbii yoo isarra muramte taate maal qabatte? Ija takka qabatta. Sin agarree jechuudha. Ija takka hin qabatinaa jechuudha Rabbiin. Ija takka hin qabatin aboo siin harka. Siin harka ati badiin teeti ja'a irra muraaya. Walaw kaana, osoo ta'ellee namtichi haqa jettaniin kun dhaa qurbaa, fira keessanillee osoo ta'e, haquma ja'aan hi'a feetan gargaara. Akkasuma akkasuma wabi'ahadillaahi, ahaddii Rabbii awfuu, guuta ahaddii Rabbii. Kalee isirraa fuudh kalee gadama gaafa duuda Adam jira ilma namaa kana Rabbiin duuda Adam haqee ilma namaa kana ruuhii gana uumamtu cufa harkarra galfatee, alastu birabbikum jeen Rabbiin ruuhii namaa tan. Qaaluu balaa jedhan, eeyyee ati Rabbii keenya jedhan. Ahaddii seedamon seen ahaddii Rabbiin ganama isin naqe san guuta. Ilmi namaa tokko kalaa ilaallaan jiin jiru bar ammuma didee malee hoguu fooqii fi makiinaa harkate didee malee. Wabi'ahadillaahi, ahaddii Rabbii awfuu, guuta ahaddii kalee ganama gaafa duuda Adam jirta isinirraa fuudhe san guuta. Zaalikum, kunoo kana waan amma dubbatame kana wassaakum bihi, Rabbi isinii dhaameeya malee duuda haraamii beeyladaa maareenarraa haraamii kanaa miti akka Rabbi isinii dhaame. Kunoo kana ka Rabbi isinii dhaameeya. Zaalikum, kunoo waan amma dubbatame kana wassaakum bihi, Rabbi isinii dhaameeya, Rabbi kana isinii dhaabe, la'allakum tadhakkaruun, akka gorfamtaniifi hiya akka gorfamtan. Waa meeqa amma? Waa 10 bara, waa 10, waa 10. Suuratu Nisaa keessatti waa 15 karaa dhorkee jira, waa 15. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسان جي لا حتى لا fira fira, ollaa ollaa, fira saahiba cinaachaa jee akkasitti lakkoyne. Suuraa Israa keessatti waa meeqa lakkaa'e? Lakkaawee lakkaa'ee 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 achittis waa kudha meeqa lakkaa'e? Achittis asitti 10 lakkaa'e. Warni kurneen kun keessaa kitaaba asirtuu tizaazaat jedhanii numa jirti bara kitaaba jaraa keessa. Asirtuu tizaazaat jedhanii isaan keessa numa jirti. Ni nyaatan malee. La. Wanni bareedduun nu himamte tunis bara achittis numa himamtee bara. Asirtu tizaazaat jedhaniin achitti. Ni jedhaniin. Soogidda raafuu seenee godhan malee laal. Wa'anna haazaa kun diin kun yoo ka amma dubbatame kun ka amma dubbatame kun ka wa'anna haazaa kuni ka amma dubbatame kuni siraaxii karaa kiyyaaya mustaqiiman diriiraa kan ta'e. Diriiraa kan ta'e. Wa'anna haazaa kun diin kun siraaxii karaa kiyyaa mustaqiiman diriiraa kan ta'e. Fattabi'uuhu, karaa kana jala deemaaya. Kam amma dubbatame kana karaa diin islaamaa kana jala deemaaya. Walaa tattabi'u subula, hin deemina, subula xurree jala hin deemina, xurree jala hin deemina. Fatafarraqa bikum, isiniin baddii, xurreen isiniin baddii, an sabiilihi, karaa rabbii guddaa kanarraani isiniin baddiya, karaa rabbii guddaa kanarraa isiniin baddi. Abdallah ibn Abdallah kije nabiin jee nabiin akkanatti taraarii taraaree jee, taraarii dheertuu takka akka taraaree jee, haazaa siraaxullah jee, taraarrii akka taraareeti, haazaa siraaxullah, taraarriin dheertuun tun karaa rabbiiti jee, karaa rabbii nama geessu. Taraarrii dheertuu tana moggatti immoo taraarii xixiqqoo takka taraaree jee, taraarii xixiqqoo takka dagarre moggatti taraaree jee, haazaa subulu shayxaan jee, taraariin xixiqqoon tun karaa xurree shayxaanaati yaa. Karuma guddaa kanarra taraariin xixiqqoon jirti. Taraariin xixiqqoon tuni xurree shayxaanaati jee. Xurreelee tana cufarra shayxaanaa dhaabbata. Xurree takkarra farshoo qabee dhaabbata. Yoo farshoo bira kuttee ati xurree taan intala takka bareedduu takka qabee dhaabbata. Haala wassaalan bilaashii bar siin jaa. Telefoonuma irraa fudhattaa siin jaa. Intala takka qabee dhaabbata. Yoo intala bira kuttee xurree taan maallaqa qabee dhaabbata. Haala wassaalan maallaqa. Si maallaqa hin qabne kana, si daalacha kana. Gaddi keessa wanni lakkaa'ee hin beekne kana. Akkasii akkasitti namuu xurree cufa jedhama. Xurree tana jala girdoo jira jee. Ogguu ati itti goortee maallaqa akkas garsiisee godhe, girdoo san gasi ol naqata jee. Khalaas. Ulii xurreedha. Xurreen ulii karaa wayii qabdi. Achumaan hallayyaa si geessi jechuudha. Wa'anna haazaa, diin kun, siraaxii karaa kiyya mustaqiiman diriiraa kan ta'e, fattabi'uuhu, karaa kana jala deema. Walaa tattabi'u subula, hin deeminaa xurree jala. Fatafarraqa bikum, isiniin baddi xurreen tun. An sabiilihi, karaa rabbiitirraa isiniin baddi. Yaa karaa guddaa rabbii kana deema. Xurree tana yoo deemtan karaa rabbiitirraa isiniin baddi. Yaa zaalikum, kunoo kana hamma dubbatame kana wassaakum bihi, rabbi isinii dhaameya, la'allakum tattaquun, akka isa sodaattaniifiya, akka isa sodaattan, akka eeggattaniif, haraamii fi halaal akka eeggattaniif, dhorkaa fi ajaja keessatti akka eeggattaniifi isinii dhaame rabbiin. Summa, eegana, aataynaa Muusa alkitaaba, eegana Muusaadhaaf kitaaba kannine tamaaman guutuu kan ta'e, kitaaba guutuu kan ta'e. Tawraat kun jaan kitaaba guutuudha jaan, kitaaba ahkaama keessa qabu. Kitaabuma keenya kanaa caala malee kitaabni samiidhaa tokko keessa caalu hin jiru yoo kitaaba keenya kana ta'e malee. Summa, eegana, aataynaa Muusa alkitaaba, eeganaaf Muusaaf kitaaba Tawraat jedhamu kanname kannineeya, tamaaman guutuu kan ta'e, guutuu kan ta'e. Ala alladhi ahsana, ala alladhi isa ahsana, nama dalagaa isaa tolche, wa tafsiilan, gargar baasaa kan ta'e kitaabni san, likulli shay, wahuma cufa gargar namaa baasu, haraamii fi halaal, haraamii fi halaal cufa adda namaa baasu kitaabni sun, wahuma namarra wal fakkaate cufa adda namaa baasu, dharaa fi kijiba, dhugaa fi haqa. Dhugaa fi baaxil ka adda baasu. Wahudan qaceelloo kan tehe kitaabni sun. Warahmatan rahmata kan tehe. Namni isa qabate qaceelloo ka harkatu. Namni isa qabate rahmata Rabbii keessa ka galu. Kana kanineef yaa. Wanni kanineef la'allahum biliqaa'i rabbihim akka qunnamtii Rabbii isaaniitti yu'minuuna dhugoomsaniif yaa. Boru duunee Rabbi qunnamnaa akka dhugoomsaniif yaa. La'allahum akka biliqaa'i rabbihim qunnamtii Rabbii isaaniitti yu'minuuna akka amananiif yaa akka dhugoomsan. Duunee boru ni kaafamnaa akka dhugoomsaniif yaa. Tanaafi kitaaba san kanineefi tooraa san. Tooraa san ni nyaatan malee amaanaa san nyaatanii bar. Amaanaa san ni nyaatan. Amaanaa san ni nyaatan. Bima istuhfizuu min kitaabillaahi. Tiisaa jennee itti kanne jee kitaaba. Sheekooti isaanii tiisaa jee itti kanne. Akkasii sheekotii waan san nyaatte jechuudha. Amaanaa san nyaatte. Kana immoo keenya kana nam tokkotti hin kanne. Eenyu kanne? Kana keenya kana immoo namaanii miti. Ifiif innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu lahaafizuun. Nuti eeggataa jee kana. Kana nuti eeggataa jee. Wahaazaa kun kam harkaa qabdan kana waan. Wahaazaa kuni kitaabun kitaaba anzalnaahu buufneeya. Anzalnaahu buufne mubaarakun kabarakaan isaa hedduu kabarakaa qabu. Barakaa jechuun maal jechuudha? Barakaa jechuun baraka jechuun jilbiibbachuu jechuudha. Jilbiibbachuu ni beektanii? Baraka. Baraka jechuun jilbiibbachuu jechuudha. Ka khayrii sii jilbiibbachiisu jechuudha. Khayriin dhuftee qeetee keessa sii jilbiibbattu. Wanni sii jilbiibbate akkam? Wanni dhuftee qeeteeti sii jilbiibbatte akkam? Irrumaan gurattu? Eh? Ka khayrii sii jilbiibbachiisu jechuudha quraanni. Mubaarakun jechuun akka jilbiibbachuu jechuudha. Akkasii jilbiibbachuu. Wahaazaa kuni kun harkaa qabdan kun kitaabun kitaabni kun anzalnaahu ni buufneeya ni buufne kitaaba kan mubaarakun ka barakaa qabu baraka qabaaya khayrii cufa ka sii jilbibbachiisu wahuma khayrii addunyaa akhiraa ta'e cufa sii jilbibbachiisu jechuudha wayyaa fayyada fattabi'uu kana jala deema. Kana jala deema. Imaama godhadhaa kana. Kana hangafa godhadhaa kana bu'uura godhadhaa. Itti hidhaa kana. Kana jala deema. Wattaquu Rabbii keessan sodaadhaa. Jechaaf hojii keessatti. Dhoorkaa fi ajaja keessatti Rabbii keessan sodaadhaa. La'allakum akka turhamuuna rahmata godhamtaniifi. Yaa. Dhugumattuu barakaa qaba kitaabni kun. Barakaan isaa bar. Namuma qur'aana kana haffazee ijoolluma teenyaan beekamma nama qur'aana kana haffazee risqiin isaa tamaam taate. Addunyaas diinaas waa cufattu. Barakaan isaa kheyriin isaa moo? Kheyriin isaa hin dhumtu. Barakaan isaa barakaa Ijoollee barakaan isaa ijoollee keessa si seenti. Barakaan isaa qabeenya keessa si seenti. Barakaan isaa maatii kee keessa si seenti. Barakaan isaa dachii si keessa seenti. Barakaan isaa bakkuma isi siin seenne hin qabu addunyaa fi akhiratti jechuudha. Baraka giiree jaan beektee barakaan Baraka gizee jaallaa ilmaan khayrii ilmaan keessa si jirtu haa khayrii jaartii si keessa jirtu khayrii si keessa jirtu khayrii duniyaa tee keessa jirtu gizee ijoollee tee ilaalan abu rabbuma baarakallaa baarakallaa horii kee gizee ilaalan baarakallaa baarakallaa ati eeguu si ilaalan baarakallaa wanni baarakallaa siin jaan bar barakaan si keessa jira bar ka guututti barakaa si jilbibbachiisu jechuudha kitaabni kun ati nama kitaaba kana jala deemee arrabsamee isa garte takka. Asuma dhaabna. Asuma dhaabna. Subhaanaka Allahumma bihamdika. Ashhadu an laa ilaaha illallah. Astaghfiruka Allahumma.